dhufaa jiraree kuno. Mee akkamittiin asimattu isin ilmaan Oromoo, isin ilmaan Oromoo. Dhaamsa qabadhee dhufee akkuma agartarree kunoo, baga gamnanne, baga gamnaddanii, gammachuun isin gammaddanii. Gammachuun isin gammaddanii bar gammachuu tokkummaa jidduu keessanii. Malee jijjiirama arganne gammanna hin seeyini, jijjiiramni wayiituu hin jiru kan dhuma Oromoo ta'ani. Dhugaman nama baasaa bar dhugaa dubbannaanii, kijibaan hin booji'amne bar akka uummata sanii, bar akka uummata sanii. Guddaa obsiine jarana qarallee, roorroon nu dhiisaa hin jiran kunoo hardhalle. Ba'aa dhihaa kaabaa kibbaa haa eeggannu amma dubbii agarre. Hidhannoo jabeeffadhu qeerroo yaabata qarree, qeerroo yaabata qarree. Oromiyaan haa bilisoomtuudha kaayyoon keenya, waan isaa nurratti dalagan hundaayyuu oluma keenya. Akka dhaloota boriitiif ta'u fakkeenya, dhaloonni si ol kaanii ofirraa eegani. Mara ijibbaan nanitti wal kakaasanii akka waa qofaatti hiddaan buqqisanii. Seenaa gootota keenya atinuu ol kaasi rahmaanii, akka isaaniiti garuu awwaalani. Siidaa gootota keenyaa dhiisanii siidaa naftanyaa dhaabanii. Ufi ammoo maqaa Oromummaa himatanii, maqaan homaa hin fayyadu yoo hojiin hin ta'ini. Mee dhugaa haa dubbannu, dhugaa dubbachuun firooma hin kuttu jedha Oromooni. Akka jarreen jedhanitti sababni siidaa Miniliik dhaabanii namni dhiiga Oromoo dhangalaase kana jechuu akka dhaloonni beekanii jedhan wallaalamaayyuu nu godhani, jedhan wallaalamaayyuu nu godhani. Sila akkas taate kartoon hin jalatti hiriirsanii kan gootota keenya gubbatti ol baasanii. Dhugaa qaban isaan wayi rakkinnaan as gahanii, wayita Oromoonni tumamanii, wayita Oromoonni ajjeefamanii, taa'anii tuma nyaatanii, angoostaanan lafatti argatanii, angoostaanan lafatti argatanii. Siidaa Miniliik ol fageessanii kan gootota keenya kartooniin jalatti hiriirsanii. Osoo Oromoo ta'anii kana hin hojjetanii, kuni gocha inni Oromoo irratti dalage Muslima irratti hojjete gammaduu fi ta'a dhugaa dubbannaani. Waan dubbataniif waan uffatanii du'an akkuma jedhani. Milikkanni munaafiqaa sadii dhagaa yoo asiin dura hin dhagayini. Tokko yoo haasa'uun kijibaa, lammaffaan waadaa dhiigaa, sadaffaan wayita namni isaa manuftuu huba deebi'a inni. Atuu maaliif akka dubbatame ni agarta gadi fageessitee ilaallaani. Mee seenaa Miniliik qoradhaa, waan inni Oromoo irratti dalage inuu agartani. Nama hin fakkaattu hanga hardhaatti zarii namdasani. Ammallee hin saalfatanii Oromoo cabsuu yaadani. Kallattii hedduun nutti mari'atanii, alhamdulillaahi kunoo nu dadhabanii. Ammallee dandeettii isaan keessaa fuudhu rabbiini. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati khatmii nun balleessini. Mee amma seenaa suukaneessaa barri dhoyse haa ilaallu kan bara Miniliik keessa. Miidhaan sabboonummaa ulfaate uummata keenya rakkise. Kaayyoon Miniliik Oromoo cabsee Islaama balleessee tokkummaa Habashaa hiddaan gadhaabsise. Namni tokko lamni Itoophiyaa ta'uuf ulaagaalee kana isa guuttachiise. Tokkoffaa amantaa inni fudhate fudhachuu, lammaffaa uffata aadaa Amaaraa uffachuu, sadaffaa afaan Amaaraa dubbachuu. Namni kana hin ta'in ajjeefamuu yookaan ammoo biyya irraa ari'amu. Ati lammii Itoophiyaa jedhamuuf Amaariffa dubbatuun dirqama kee ture, kan sababa kanaa yuunivarsiitii dhaban meeqaatama jirare. Gocha namicha kanaa hin fitu haasa'e, hin fitu haasa'e. Oromoo cabsuuf baay'ee tattaafate, akka namaati miti akka rabbiifuu hafte. Oromoo cabsuuf biyyoota Awurooppaa deemee qarqaa aarsa gaafate. Oromoon sodaata akka malee meeshaa guraadee fi waraanan dura dhaabbatee xayyaara gombise, naftanyaa qullaa hanbise. Rabbiin jannata haa kennuu fi isaantu nu boonse. Gootonni keenya kan lolanii miidhamni itti hamnaannaanii malee qabeenya namaa saamuu fi miti barkaayyoon isaanii. Seenaa naftanyaa qoradhaa kan isaa lolanii saamuudha qabeenya dalagatee fide Oromooni. Seenaawwan kalee hin dagattu, seenaawwan kalee hin dagattu, isa walirraa hin barattu. Hayyutu kaayoo lallabaa, diinni lammii gadi qaba, riqichi qabsoo hin caba, haa jabaatu dhaloonni saba, haa jabaatu dhaloonni saba. Haa jabaatu dhaloonni saba, boru ammoo tirfiin arraba. Yaa ilmaan Oromoo, seenaa fokkataa isin nurraa qaba, seenaa fokkataa gadheen nutti baasu amnaa jalqaba. Maqaa Oromummaa himatee lamni qaqqaba, ilmaan Oromoo dafaa gumaan isa qaba. Dhiigni Oromoo dhaabbataa hin jiru hardhas kunoo inuma dhangala'aa, argaa hin barbaannu kana galtuudhama. Qeerroon biyya mara irraa falmatee nama hidhuu dhiisaa kan hiitan gadhiisaa jedheefa dubbate. Wanta hin fakkaanne kunoo fakkeessite, Jawaarin faa karaayyuu karaa hiituun dhabde. Amma garuu karaa itti argattee siyaasan bulcha jettee boolla hin taane seente, nafxanyaa jala mirmirfatte. Nafxanyaa jala mirmirfattee, nafxanyaa kufee kaaftee nurratti faarsite, nuti ilmaan Mallasa jettee fa dubbatte. Atumtuu shakkamte, atumtuu shakkamte. Nafxanyaan jibbaachisee, qeerroo koo itti marsi, biyya irraa ariisisi. Shawaa irraa ka'ee kunoo itti marse. Harar irraa ka'ee kunoo itti marse. Arsii irraa ka'ee kunoo itti marse. Wallaggaan irraa ka'ee kunoo itti marse. Baalee irraa ka'ee kunoo itti marse. Sheedamtu itti marse, sheedamtu itti marse, Habashaa gobbaa mataa gad deebise. Nafxanyaa kunoo ni albaasise. Gadi dhiisaa kaafaa koo, gadi dhiisaa Oromoo koo. Siyaasa keessan agarree, siyaasni keessan nafxanyaa kuffisuu miti, nafxanyaa jireessuu dhaqaa tabarre. Si gorsinee ati garuu hin didde. Diina bichaa nutti fidde, diina bichaa nutti fidde.